Nama salaanni taakkuma takka illee irraa hin fuudhamne. Nama sadihii salaanni taakkuma takka illee akkana isarraa ol hin fuudhamtuu jedhan Rasuulli. Eenyunni mee namni suni? Namni salaanni irraa ol hin fuudhamne xiqqishumallee eenyunni? Taakkuu takka irraa ol hin fuudhamtuu jedhan. Hagana taakkuu takka jechaan haganaa miti. Hagana takka irraa ol hin fuudhamtuu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam nama sadihii salaanni. Eenyunni? Mee of gaafadhu. Nama wudu'a hin qabne, nama uffata najisaatiin salaate, nama maal balleesse? Uf gaafattee? Rasuulli keenna salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal jedhan? Nama sadihii laa turfa'u salaatuhum fawqa ru'uusihim shibraa jedhan. Nama sadihii salaanni isaanii mataa isaanii irraa taakkuma takkallee akkana irraa ol hin fuudhamtu jedhan. Kana jechuun irraa hin qeebalamtu jechaa salaanni isaanii suni. Eenyunni sadiin suni jennaaniin tokkoffaan lakkoofsa duraa irratti rajulun amma qawman wa hum lahu kaarihuun. Nama namaan salaatu imaama namaa tahe osoo namni isa jibbu imaama namni osoo isa jibbu namaan salaatu Nama akkasii san salaanni isaa xiqqishuma taakkuma takka illee irraa hin fuudhamtu jedhan. Imaama namni isa jibbu. Wanni isa jibbaniif haqa dalagaaf osoo hin taane nama zaalima, ufii sheeka, nama miidha, haqa namaa nyaata, ollaa walitti oofa, xiqqaa guddaa jibba. Sababa haala isaatiif namni isa jibba jecha. Nama osoo namni akkasitti isa jibbu imaama tahee namaan salaatu nama akkasii salaanni isaa xiqqishumallee irraa hin fuudhamtu jedhan rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi takka jettanii lammaffaan kama ofii inni akka gaariitti salaatu ka halkanii guyyaa salaatu ka salaanni ammootuu xiqqishuma taakkuu takka irraa ol hin fuudhamne irraa ol hin fuudhamne ka lammaffaa eenyunni jennaaniin wamra'atun baatat wa zawjuhaa alayhaa saakhit Allahu akbar Allahu akbar dubartii jedhan Dubartii halkan takka bulte osoo abbaan manaa isii isitti dallanu, osoo jaarsi isii isitti aaree jiru dubartii ammootuu halkan takka bulte salaanni isiillee taakkuma takka irraa ol hin fuudhamu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Dubartii abbaan manaa isitti aare jecha. Dubartii jaarsi isitti aare, isitti mufate, itti dallane Salaanni taakkuma takka illee irraa hin fuudhamtu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Dubartii jaarsi itti dallane. Akkuma agartan yeroo ammaa kana keessatti anilleen beeka isinilleen beektan. Anas yeroo hedduu bilbiltee na hin gaafate dubartiinis dhiirtis nama biroos sheeka garagaraas bilbilanii hin gaafatan. Dubartima aboo an jaarsa gaarii qaba. Jaarsi kiyya kun nama ajaa'ibaati. Nama ibaadaa rabbii qabu, nama nallee kabaju, nama haadha abbaa kiyyallee kabaju, du'aa'ii naa godhaafii jettu agartanii hin jirtu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Walladhii nafsii biyadihi jedhan. Wallaahi rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti kakadhe. Rabbii lubbuu tiyya nafsee tiyya harkaa harkaa qabutti kakadhe. Maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fata'abaa alayhi illaa kaana alladhii fi samaa'i saakhixan alayhaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wallaahi rabbii lubbuu tiyya nafsee tiyya harkaa qabutti kakadhe. Yoo abbaan warraa tokko haadha manaa isaa jaartii isaa waliin rafnaa koottu jedheenii yoo isiin ka diddu taate hin barbaadu abboo natti hin qaaqin jetteenii waliin rafuu yoo ka diddu taate ani rabbitti kakadhe illaa kaana alladhii fi samaa'i saakhixan alayhaa jedhan rabbiin samaawaata jiru rabbiin arshi gubbarratti ol tahe suni isitti dallanaa jedhan isitti aaraa jedhan rabbi isitti mufataa jedhan Rabbi isii jibbaa jedhan hagamitti jennaan hattaa yardaa anhaa haga jaarsi sun irraa jaalatee aariin isarraa galtee dhiifama